Darbasarban mergnamoma chief satlamu juruje de commission mergnamom Ethiopia commission chief sidilbat base ne kabin sidam tos dableman sirresa biya chi gutuna kfo ya gafate jira gabaatsin radubban guji laman tale laqa mole motumara watan jidane namoti afurmani da khe tabafamani je famon daga khammale le dubartoti guji lames buten dabamu goro dollar rawde fanne jira itdeben baqatto ti oromo bi somaliland magal argesa dabalate magalot gargara khe jira tarakku ham saat lam nejed lit oromia adam bidolo timo khadima man doctorate falasamate barsisa university to kale laqamule nagenya hindu dubatama gabaskinde singa president in somalia abdullahi mahammad farmajo barbali tawagala man dere susat tanse ho karlo tot ste granif mor man jiddu talate maqaddisho rafa majirachu bbc singa ba farmajo abiy ahmadi fisaya tafa warqlachi tetin tali washingtan khawagot lamandu ragam wa milkai fakata odwala kita tinggal apel Niger, Sudan, Ethiopia, waligal tergugur di cuman latihan setanam murti dunia timah cukup kopi je. Jar si boral libana bunura di dalam bulan dengan angkafot itu tentar tak kita wamberati. Abil didami ja, bar kumla maaf didami toh kau ya wita ta, guto duar dadabar. Kutale adunya rano drf samartu na genyi kenyi sinaka kabu dawo tota oromia media network kashama kam jirto duwan saati kana na bram biru tusini timam. Idam to ni iman nano so irati mba na mini fi murten irati darbe sarba mirga na momaf saati lama jiru jira komishini mirga na momaf ichop dam. Komishini chipsa dil bata guya e gum sa idam to ta iman nan dura afrika ilal susum basen hali hida iman nan dura fi adem si kabinsa idam to ta dable manas resa biyati gutu ta kafo ya uwa micha gode tijam. Seri ada banyak nama tokoh so himan diratin banamin Yeron Bellaman mana ida kes tituru guyot aku dah furu calu indan dau jera atau maleba ina Yeron Bellam nitiga fatamurati seran danggang kami ada bamunsa to ataman himati oso diratin banamin Yeron era mana ida kes katruf saat lejra jera Mufatale polisi da balate da blen namun hidaman himanan oso ratim banamin duretti hidaman ula gale dilla dunyan ka me gutuf ba yetu isana faje sarkan da ble kaneni nanu le fi federala tille adda dumma ka baje komishini chi sarka federala fi nanu le ti sango ni man sirre safi polison na jejaman murti mirgi wabi na mota to atamani ka ka baje muf ken dida demun hala ya chisa tawu hubanne jrajda dal me wando go gorsu halan qabu dabun haka sirri Maatin akkain doan nefi walan safaya dorku na kasumas namu ta gafa chuf dakan halan sima chuda buna mallen manen sirre sa e chope ake sati wamba balata ufet ajedam e gum si dai mani fi sera adaba ya kake wata di batokof jata misagal mura to korati kame anga wata na noletin halan hojira wolfa mahin jiru jede jira komishini mirga namu ma e chope am ke suma sa wo mani sirre sa dai mani jiru tok kicci sadarka federala ko fatti argamuf nan nole unda tu da man hala falla sera ta en gae so tawlin hidama jiru jeda danga oro mega makiba kabachi sudan maka gudda kanura tani fi unde famu ko komishini horsise bula oro me atif ko da jaba kan gumachen man guddon borana kala faliban obo nura dida dibe samudaten adunya kanara duambo kotan Obo Nura Dida Hiria Borana Wakor Dida Taudu Batama Guyo Ario Gabas Tumatako. Jarsi Bora Liban Abnura Dida Luburabi. Abnur Jarole Gameji War Liban. Tawarai Gam Kale Khafal Undang Garome Armanget Khesa Tok Turjer Warit Lien Nambe. Hayu. Beha. Jarsi Biyati Ifna Milal Chobbolu Masa Bundaf Kabof. Gaddi Sorsi Sabula Oromea Khesa Tojiku Doja Chusato Defa. Waran siad barre khalol toti Somalia great Somalia jaruf ufte magal nagelle bornat e dogoba bananen dir dula thay dule dulchi somada usad dubata khamale le jar se kunja chuna abnura dida or si fate bul toti Ethiopia ta fan taon sagale nor si se bulak daga muf nam kap sa ej dan jar se biyat il misabat jabagosat abnura dida ba mate du ta usad do deva dir ta sa do kubsa chongodim borana magal ya ballo ragar hawasat timale khatura abnura dida do komnit mon finfinne tergama chillu buda bu saude fan jar sila fa khuna riya borana wa khor dida taw saude fan madamati dala riya cufan rafa jen guji fi guji lizatti namoti afur humnota nagenya motumbati na jefa mun himame
Namni guji ana goro dolar adu bifne kajeti umnoti motuma adu bartota la manlefu dani bakabusan aba metijra. Odual kabatun na magala dan bidolo tibarsisan university dan bidolo toko ajefa metijra. Aje chala milena ga oromia kutale akakati tifetijra gabas dabata itane diat. Aje chala milena ga kutale oromia gara gara tigo damu hamate tifetijra. Kamisa darabe guji ana goro dolar ganda adadi tiorani motuma warana bilisuma oromo adam sufbo baitri. Wal waran saboda ganduma kanati waran ni motuma lon jirata ganda sana saddet same kampi galfachun kalachuima namni odessa kanachiranu kenne jibota loni saddet ta ummati la fan kota tu jira ove kampi santi galfade nyate fideve tama nyata ni fidante sambata tinna darbe mo ganda kanakeessa dargaggot afur ira lama fi dubara lama manaydati basani fudani gara magala ana goro dola gesani jada namni kun ijolle kanen kessa diro talaman magala gidduti ajje sani jada namni dubifne kun ijolle kanen hawasa gidduti bakka namni baye jirutti rashinani jela odino kuci ba ana goro dola ra ni motu ma kun ni ijolle ajje honte makai sani to kuci batisa da batisa danise na gesa mukonna jada ma kun ammo erro malikta ushe baris no jeda ma beta ka ummat acche sacite ka magara ke sacite thi pakat asa motuma o manajerin ganda bulchang ganda ka bine budina ana jirtutti ije sane birade ma gujili ta ana gumi eldello tille waranni motuma namota nagala ma jesu namni kuni nutode sejra akka namni kun jedutti Warani motuma kallam mile naga warana kesa koda tokkolle hinkabne fitajiru shane de gartu jedeti humnoni nagenya kunnen amalle namoni nanno sana kana jefa mufjiran baye da jechun hawasa dorsisajiru jechudan yaddo kabu ibsa ba namala ma ijene na mi sagalta mi saddenu afagana jedani ummata soda jirani kumba kasu jira humnoti motuma kame date wal waransaf kambobba faman taulle Kani terori safi fitajiran lamile nagati jechun hammenya lafasan jiru nutimejiran. Rechala hawasa kanirarsa jiru chasa ganda ana fi godina tijada namnikun. Odual kabatun Barsisan University Dabidolo kajela tasisa jedamu kan University Arba Minchiti degree sadafa PhD barata jiru magala Dabidolo kesati ajefa mejiran. Barsisa kajelan Arba Minchirra barnota sa tumure. Gara mati sa magala dan bidolloti waita debeti ajjefame. Pakatoni oromo biya Somali land magala argesa kes jiratan akasumas magalota gara gara biya tigesa jiratan rakwa mafsat lamu himajiru orani biya ti alkan mana bakatota ti cap sudan samicha rawacha jiracu ifsameti jira naima umar garas bilbulu angabas dua takin deset. Pakatoni oromo biya Somaliland magala harge sada balete magalo tagaragara khaysa jiratan rakko hamaf sad ilama jirrajani humnon hidatan biyatti bakatto ta khannen iddo jirenya isanitti halkan walakka mana ittisenu dan sami chafi roibichi hama ratira watani mana hidatti darbacha jiracho hima maddi kenya Somaliland jirra o emenni bilbilan dubise rakkon kun erga dalate jio talakko sise jiracho kani mu maddi Kenya kun kana andura qama dimila latu ajira mirga bakato ta falmo UNHCR fi motum mabiyati tes iyenne hanga to ko foye insa arganne turre waiti amma bi fahara wa fi hamma ta dan guya de ngadda e bladi demi sadi barakum ma fi demi to ko ra e gale nutti debi e jrajani humnoni kunen rebicha sami chafi hidara wata turan male bi fakana andura baratame himbeinen namota waraqa baqattumma qaban kanne seeran biye kana khaysa jiratan qabani waraqa irra gurun dirqaman motumma Ethiopia tif dabarsani kenna jiracho himani guyyota sadien kana khaysatti namoni ukkam famani makinaatti darbatamun fudaman lakkoofsan shantama gahu kan ibso duratan community hawasa oromo biye Somaliland hangamati namoni kunnen esa akka geefaman kan himbeine fi kanneen biye kana khaysatti hidamani rakkacha jiranis jiracho hima rakkon kunis mali humni hidate humni immigrationa biyatti halkan zaajatti zaatorbatti halka walakka humna mana macabsani senudan namota hidu rebu samufi akasma midda qama cima namota ragegisa turani
Wanda kunga ega nuti si kama dimalalu hundati iyine wajira yuniki seri stehe hanga dandi ameti ministeri biya kesa stehe rako gir tuhan ataka lama jene tertiba nuti si ipsinefi yero gara gara ti stehe nye kama ele wajin haso ine turde kama dimakani dala tu wajin ni. Kara hodan yero da frakon kun hanga tokko kan tas ga boite fakatus guya denga dara egale amma si bifa hama bifa addati bifa madura agarre him benen bifa hare anu tidufte yechu kun kanan oso jiru polisoni biyetti namo taqaban garagam mojitti fudachun sama akajranis ifsame jira qama dim ilalatu dubbisne jira kan jau duratan hawasa kun wanti kun nuho ifahintani mariyacha jiranun jedanja Wal magalati hali baqattoonni biyya Somaliland qeessa jiran rakkoo akkaan yaaddessa ta'uu himuun ummanni Oromoo sagalee nuuf tahuu qabaa jechuun dhaamanii jiru. Waldaan kaayaa Oromoo Arsii waliigalaa Keeniyaa jedhamu lammiilee waraanaa walloo tureen miidhamaniif deeggarsa birrii 2255 caaluu arjoomee jira. Deeggarsi kun Herrega kore ulamauta kayo kanaf ban merati gali ta etijram. Turatan walda kana obbo Yunus Haji Kasim Oromo niro rakina fi dipina walcina da bachu dan ambenya ulira dabar su kaba jechuno e menit rubatan. Hiro hamtu wal hirpun ada Oromo ti jedan Haji Yunus. Waldan kun yero garagarati awasa bakata fi biya kesa rakon lan safaya kaban haga biya mba erge olan si sudan be kama. Jia tokko dura sochi tokkuma qeerro Nairobi kan jedhamullee lammiilee wallootiif deeggarsa birrii 50 arjoomuun isaa ni adatama. Oduumaddeen alaarraa argannetti ceeneetti jirra Sudaan Itoophiyaan waliigaltee hidhaa guddichaa hin mallatteessitu taanaan mana murtii addunyaatti himachuuf qophaa'uu himte. Walitti gaarreeffannaan sababa daangaa fi bishaanii biyyoota Sudaan, Ijiptii fi Itoophiyaa gidduu tuume ammas tasgabbii naannichaaf yaaddoo guddaa ta'ee itti fufeetti jira. Itoophiyaan waliigaltee dirqisiisaa hidhaa guddichaa osoo hin mallatteessin bishaan guutuuf yaalti taanaan Sudaan mana murtii idil addunyaatti himachuuf qophaa'uu ishee beeksifti. Gaazexaan Ijipt Indipeendant dilbata akka barreessetti Itoophiyaan haala guutiinsa bishaanii fi to'annoo dichaa irratti waliigaltee maayii fi dirqisiisaa ta'ee biyyoota Ijiptii fi Sudaan wajjin mallatteessuu qabdi. Itoophiyaan waliigaltee kana malee murtoo ishee qofaan deemti taanaan hidhichi uummata Sudaan miliyoon 20 caalu balaaf saaxila waan ta'eef Sudaan tarkaanfii hedduu fudhachuu dandeessi jedha. Gaazexaan kun misee ministeera qabeenya bishaanii Sudaan Yaasir Abbaas wabeeffachuun akka jedhutti Sudaan faayidaa ishee qabachiisuuf filannoo hedduu harkarraa qabdi. Filannoowwan kanneen keessaa tokko mana murtii idil addunyaatti himachuudha kan jedhu gabaasichi yaaliin jaarsummaa gamtaa Afrikaa biyyoota sadeen walitti fiduuf taasiseessi fashilaa'u himeeti jira. Oduu wal fakkaatu Sudaan Tiriibiyuun akka gabaasetti Sudaan mootummaa Itoophiyaatii fi dhaabbata ijaarsaa Xaaliyaanii Saalinii hidhicha ijaaraa jiru irratti sadarkaa addunyaatti mataa banuuf qophii irra jirti jedheeti jira. Itoophiyaan waliigaltee tokko malee yeroo bitachuuf Sudaanii fi Ijiptii burjaajessuu barbaadde kan jedhe gabaasi Sudaan Tiriibiyuun yaada odeeffannoo wal jijjiiruu haala guutiinsa hidhichaa irratti Itoophiyaan dhiyeessitees qoosaa fi tooftaa yeroo bitachuuti jechuun kuffisteeti jirti Sudaan. Dhimma kanarratti mootummaan Itoophiyaa hanga yoonaa homaan jenne. Odeessa maddeen alaa kan biraatiin magaalaa guddoo Moqaddishootti humnoota nageenyaa biyyattii gidduutti lolli ka'eeti jira. Lolli kun lola meeshaalee guguddoodhaan lolamaa jirudha. Masaraa mootummaa birattis dhukaasii dhagamaa ture. Gareewwan waraanaa muraasi pireezidantii Mohaammad Abdullaahi Mohaammad Farmaajoo kan deeggaran yoo ta'u kun garuu mormuudhaani. Farmaajoo torbee darbe keessa haala mormisiisaa ta'een waggaa lamaaf aangoo isaanii guraan dhala keessa dhumate dheeressuu beeksisanii turanii gabaasa maddeen garaagaraa guyyaa waarii hordofanitti. Malia's lower house of parliament has voted to extend the president's mandate for 2 years. President in Somalia Mohamed Abdullahi Farmaajo barango fi dere fachu ni sadu bi khaso ne der Moqaddisho khe sallol toti me shawarana gugurda walt gurra chum bala walt busu mi dialen gabazan hokar der Moqaddisho khe sallol toti jiddu dalat chedame ne gare president chaati fi yolenis morman qawe gugurda walt gurra nanno masara motuma wal halelu sanid dubata Mohamed Abdullahi Mohamed Farmaajo ran out in February
Farmaajo noggantoo jijjiirama habaa yabdataman keessa tokko ture. Garuu abiyyiif faayaa tafaa warqa waliin ta'e gaafa Afrikaa shororkeessu dandaha jedhe gabaasi kolomisti Ameerikaa beekama Mikaayil Ruubinii Waashingitan egzaamaanirra wagga darbe barreeffamtokko Amerikanaa fakkaata. Gabaasi Ruubin ka bulchaa guddaa Iraan duraanis Adam Huseen Qeequunitti xiyyaata. Afrikaa keessa Robert Mugabe Isaayyaas afaan warqa. Paawul Kaagameef Mahammad Abdullaa Farmaajo akka jaba hojii isaanii xiinxalu uummata bobboros koneen. Badhaafamtoota Noobelii nageenya lama. Dr. Abiy Ahmed Aliitiif bulchitu Myanmar Aung San Suu Kyi war waada uummata nyaati jechuun gati dhabse. Jalqabirra waan tokko midhaasuuf uummata bira faarfamuuf diraama hojjetu. Achiin booda gargalan uummata nyaachuun amal mootummoota barreetii Hajar xiinxalii qondaal Pentagon duraanii koneen. Saadam Huseen bar kursa 90 keessa akka jaba garee dippiloomaatota qofa osoo hin taane gaazexeessitoota facuuf dabalate qaamolee gargaraatiin eegi faarfamaa tureen duubas gargalee rasaasa deebi'oon. Iraaq qofa osoo hin taane addunyaa yuumii jechuun seenaa waggoota 20 dur turan yaadachiise. Maqaa nageenyaatiin badhaas Noobelii fudhattee Islaamota Birmingham akka maraachiifti jechuun niitii bulchitu Myanmar Aung San Suu Kyi gorra gufamte weenni jirti kan kahoommat barreeffame Washingitan Examiner. Pireezidaantiin Soomaaliyaallee Mahammad Abdullaahi Farmaajo barangoo isa dheereffachuuf jecha harka lafaan dhaana jiraachuun isa qiyaama kaftu waggoota handurraa geetoor. Akkuma barreessaan kun baanduu Farmaajoon barcuma kan waan mi'eeffate fakkaata. Kanaaf barangoo isa dheereffachuuf wagga lamitti darate waggoota lamaan dhufan bulchaa naannaa jechuun isaa warri lixaatiif dhaabbata mootummoota gamtoomanii qofa osoo hin taane gamta Afrikaa hawaan harkaan irra yaad kennuun hin beekamne illee dallansiisu isaa dubbata. Walitti bu'iinsi dir keessa kan mormitooti daandii baanii gooma gubuun himam kanaan hooggantooti riphiloltoota gariin kaan Moqodishoo to'achuu isaaniitti dubbata. Turtii aangoo dheerachuun eeyyamnu Farmaajoon feenu abbarree hin barbaannuun dhaadannu finciltootaati Hajar gabaasaan BBC manni jireenya pireezidaantii duraanii Haasan Sheek Mahammadeef dursa mormituu Abdirahamaan Abdishakuur loltoota mootummaatiin haleelamuutti dubbata. Ministeerii nageenya Soomaaliyaa Haasan Umdibee ibsi guyyaa dilbata baaseen biyyooti maqaan isaanii dhaamin okar biyyattii duub jiraachuu dubbatus garuu biyyiti okar duub jirtu sun eenyu fakkataa dubbachuu dhabuun isa shakkii uumuu jedhe. Waggoottan 20 oliif mootummaa dhabde dirree jeequmsa kataat Soomaaliyaan dhuufa Abdullaahi Farmaajootiin booda abdii wayii.